الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابه أجمعين. برنوتا كتاب مدرسة الصيام من برنوتا رمضان خوان أحكام رمضان وفكيسا قبو كتاب سن barachaa jirra. Waan soomana nama fursiisu, waan zamana kana keessa haala yeroo keessa dhufe, waan garii taa kitaabonni durilleen ittiin dhaqqabin, ulamaa'oon durilleen irraan haasawin, haga waan tokko lakkooysa 23 waa 23 laalle gaa teessoo irratti rafan jedhani. Amma irraan tan ammoo yoo Rabbi fedhe alfaslu saabic, boqonnaa torbaffaadha. Boqonnaa torbaffaa tun حكم من تخلف عن مدرسة الصيام بغير عذر. نما من برنوت رمضان خنرا هافي، نما من برنوت رمضان خنرا هافي بغير عذر ركو ملت جج مال جان أكمت حكمي سا. من برنوت رمضان خنا واني عذري جنيف بقنا ulaagaalee mana barnoota ramadaanatti ittiin galmaawwan wayta dubbanne namtichi mana barnootatti galmaa'u koon man barnoota ramadaanatti galmaa'u koon rakkoo takka takka irraa qulqullii ta'uu akka qabu lafa keenya, dhukkuba adda addaa irrallee qulqullii akka ta'uu qabu, aqliinsaa fayyaa qabaatuu akka qabdu, nama musaafiran ta'in ka biyya isaa jiru ta'uu akka qabu man barnoota ramadaatti galmaa'uudhaaf kana lafa keenyee turre uzriilee takka takka jechuudha. Namni tokko rakkoo takka kan qabne akkanumatti akka feetetti mana barnoota ramadaanaa kanarraa hafe hin soomanne jechuu maanaan kana soomana dhiise akkanumatti حكمي إنما خنا مال وانجو. أما من تخلف أفطر يوما أو أكثر قياتو كفر يواسني ألفر من برنوت رمضان خنخيت عذري شريعات ملت ور شريعان فرو خراء إساني قود سنتجي رسومنا لكوينيت الروان كانوا داودو. أما خنا كانوا مالا فاخين نبتجي عذري خنا تكلين كمني صومنا خنا فره akka feetetti maalla dhibetti dantaa waan juutti falyaclam dura namtichi kun haa beeku annahu calaa khaxarin cadiim waan guddaa gaaga'ama guddaarra akka jiru beekuu qaba dura jala mureedu. Dhugaa har'a nyaatuu ni danda'a, dhugaadha ammaaf Rabbiin daqiiqaa sanatti isa qabuu dhabuun ni mala, ammoo namtichi kun gaaga'ama guddaarra akka jiru jala muree beekuu qabaatu. وعليه أن يراجع ويحاسب نفسه والنيس الرجل نما خنا لبوسا قراتي يادسا هما خنا الرادي بيه من برنوت رمضانة أسديبو قبا يا من ربي خينيا خانومت صدركا درت من برنوت رمضان خنا ديبو قبل فوات الأوان وصو يرون الدبر شران ندبر يرون نخوت فيندم يوم لا ينفع الندم وصو يرون تنسى خوتي ويا شينان نمان فين نسان ودون شينو ندرا نمتجوخن الجنو سافوكتو تنرادي بيه حالة ساس الرئيسي من برنوتا رمضانات دي بيه اتفوفو قبا. ولكن Qabla an yarji'a laa budda an ya'lama arba'ata umuur. Ammoo osoo gama mana barnoota Ramadaanaatti hin deebine, namtichi karaa malee hin bahi kun, namtichi hulaan hin bahin, kan maskoota hin bahi kun, warri hulaan bahee jira kan Rabbiin ruksaa isaanii godhe. Jaarsa dullacha turkufa, jaartii dullattii totorraatee, dubartii ulfi isiidhaa soomana dadhabsiisee, haadha ilmoo luysiftu, yoo luysisa kana itti fufte takka ilmootiyyaan miidhamaa yoo lubbuutiyyaan miidhamaa sodaattee, nama imala bahee safara jiru, nama dhukkubsatee, kanuma kanaame asaabul aadaar jedhaniin, warra hulaadhaan bahe jechuu kun. Warri immoo akkanuman lafaa ka'ee soomana nyaate warra maskootaan bahe jechuu. Warri maskootaan bahe kun manbarnoota madrasarraa hayyamaa alatti maskootaan bahe kun, manbarnoota fincaanillee yoggaa gabbaatu hayyama gaafattiin ijoolleen. Namtichi maskootaan cabsee bahe kun odoo gama Rabbiin deebineewu, osoon tawbanne duraawu, waa afur bareechee beekuu isa barbaachisa. Waa afur. Haasawni isaa jabaadha. Asara garii keessatti maaltu jira? Man aftara yawman min Ramadaana bighayri cudrin sharci laa yaqdii canhu siyaamu dahri wa in saamahu. Asara kana keessa maaltu jira? Namni Ramadaana keessa guyyaa tokko uzrii shari'aan isaa goote alatti fure beekaadha. Amat tokko guutuu yoo walit dhaabee soomane guyyaa san kafaluu hin danda'u jedhe. Odoon furre amat tokko yoo soomane guyyaa san kafaluu hin danda'u jedhe. Waan ulfaataadha. Soomanni waan ulfaataadha. Waa afur qaceellee beekuu qaba namtichi kun. Ta duraa, عليه أن يعلم أنه بهذا الفعل قد أوقع نفسه في ذنب عظيم وأبعده عن رب العالمين. وهند درا وني جلس سراري بيخو قب. لم تجخن دلي قدو خيسا كسين ربي قدر وان إسا فقيس وان رحمة ربي الرا إسا فقيس دلي قدو أكا هجته يلا مريلو بوستي مقبا أنا بيخو قبا. لحديث أبي سلمة عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم صعد المنبر فقال آمين آمين آمين. نبي قياتكم منبر والكوري آمين هقصتي جي نبي صلى الله عليه وسلم. ويتخنى صحابوني سيا إرقما ربي يرو منبر رتي أولباتا هقصتي آمين جتا مالي آمينين تني نما دعائي قلوا نقرنوتي دعائي آميني آمينين دعائي جلا آمين جانمني وما نقرر وان دعائي قلوا أمو إسن آمين قفا جتا وان برو وان إسن جتا نقرر آمين قفا هقصتي جتا مالي آمينين أكناتني. قال إن جبريل أتاني جبريل ندفي فقال من أدرك شهر رمضان نما باتي رمضان دقبات هيرا في سيرا سيدا غوتي ولا غالي سي غوتي خرا رب الرارمة نركتن غوتي ارارمهم ملكاوين فسببا فشل ساتف سببا دوغورا ساتف سببا اني وبليسي يكدلغي ارارم ربي دبه سببا سني دوبا ابدسينه فأبعده الله وان حفل رب رحمة سر رئيس حفظ سجي جبريل جا نبين آمين جيدو قل آمين آمين جي جي بار أجايباتي بار آمين جي آمين. فقلت آمين. ومن أدرك أبويه نما هذا أبا سادك كبه هذا أبا إسا لمان إساني دلوتة دكبات إساني أمرين جيرو tajaajilaa fi tola isaanitti ooluudhaan ka jannata rabbiin seeniin ibidda seene sababa haqa haadhaa sanii irrisuun saqaa haqa haadha abbaa sanii irrisuudhaan ibidda mudate hamma hafellee rabbi ibidda keessaa haa fageessu jedhe. Qul aamiin ji aamiin aamiin. ومن ذكرت عنده نما مكان كبير دوامه. Ka nagayaa fi rahmata sirratti hin buusin, hongoon isa mudate, sababaa hongoo saniitiin ibidda seene. Amma hanga hafellee Rabbi isaa haa fageessu, aamiin jiije, aamiin. Namni soomana cabse kun aaminii tana keessa jiratu. Namni soomana guutee soomaneetu yaa Rabbi nu araaramtaa je'ee waywaatu jira. Inni immoo fardii cabsaa deemu jira. Namni immoo soomaneetu yaa Rabbi maalin irrise, yaa Rabbi waan irratitti naa guuti jechaa jira. Namni kadhataa jira halkanii guyyaa dhaabbate. Inni kana mudate. Soomana bareechanii soomanii rahmata Rabbii dura harka qabatuun dirqama. Rahmata argatuuf dura rahmataaf qophaa'uun dirqama ta'a. Dura tartaa warra rahmata eeggatuu keessa seenuun dirqama ta'a. Rahmanni akkanumatti dachitti roobu hin jiru. Dura atiin kun dura warra rahmata Rabbii isaa godhuu haqa godhatu keessa jirtaa, dura uf qopheessuu jaaniin kana. Kabiroo immoo haadha abbaa ni qabdaa? Haadha abbaan keessirraa gammadoodha. Dubbii gabaabduun kanatu. Feetu nama guddaa ta'e ati, feetu ilma xiqqaa ta'e, haadha abbaa kee sirraa gammadoodha. Waan sirraa eegamu godhaa jirta. Kana abbummaa of laala. Bakka kanatti hanqina qabdu ni jira. Abbaatu laala. Hoggaa maqaan nabii dhawamee hangam takka salawaata buuftu? Wajji taa'aa jirra, ammaa'uu wajji jirra, wajji turre. Akkam, salawaanni keessan nagumaan deemaa jiraami? Maa ustan? Hoggaa amma maqaan isaanii dhawame salawaata namuunuma buusaami? Maashaa Allah, waan dhaqqabamtanii. Ammoo namni gaa kursiirra taa'u kun waa laalaa kanuma kanaami ni soomnallee yoo jedhan akka hin taanellee immoo jala muruullee bareeda. Kanuma kanaami egaa dhagaan taane an kanas taa'u kuni kanuma kanaami. Hammam takka salawaata hawwiin akka nama keessa jirtu akkatti inni numa laala akkanatti duuba. Kanuma kanaami. Kun uf eeguu barbaachisa duuba. Kana dura jala bu'ee muree beekuu barbaachisa. Namtichi kun akka gaaga'ama guddarra jiru. قال الإمام الذهبي رحمه الله: وعند المؤمنين مقرر أن من ترك صوم رمضان بلا مرض أنه شر من الزاني ومدمن الخمر. إمام الذهبي رحمه الله، وأن أمة إسلاما برر رقا، وأن أمة إسلاما برر سبت، namni rakkoo shari'aan isaa goote alatti soomana Ramadaanaa fure, namtichi sun irra badaadha. Nama zinaa godhurrallee badaadha. Nama khamrii farshoo walit dhaabee umrii farshoo dhugu, mudminul khamri jedhanii, haa ufumaafuu weelkaa farshoo ta'e. Farshoo walii lamaa beeku, ta xiqqoo fudhatanii fi ta namtichinuu barmeela farshoo ta'ee jiratu. Akkana hoogganaa ee miskiina wallaahi. Namticha barmeela farshoo taherra hamaadha namni soomana fure uzrii shari'aatiin malee. Imaamu Zahabiin akkana jee: bal yashukkuuna, ati kanaaf dubbatta, ummanni Islaamaa nama kana ni shakkaawu fi islaamihi, islaamumaa namtichi kun islaamummaa isaatuu shakkanii wuya akkanaa jira ummata Islaamaa bira jee. ويظنون به الزندقة والانحلال. Namtichi kun warra shari'aa Islaama irraa bahe, warra diin irraa mulqate, warra diin irraa mulqamee bahe, warra san tahuudhatti ummanni Islaamaa akkasitti ilaalaa jee sheetichi kun. Kanaaf namtichi kun gaaga'ama hamarra akka jiru uf beekuu qabaa jechuudha. Waan gaarii dalage akka isatti hin fakkaanne. عن سليم بن عامر قال: حدثني أبو أمامة الباهلي قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. صلوات أما مكان فجر به مكان نبي فجر كذا وندري دي بي أوان درسين تكرامتون هفت جتون هالا قدو. Namni takka Nabi صلى الله عليه وسلم salawaata tokko buuse, 10 Rabbiin isarratti buusa jedhu. Sayaa Rabbii keenya na bakka keenyaa kanarratti rahmata buufta. Anumaa fi sii kana ufiifuu akka agaran hin qabne kana ee rahmanni isaa bal'aa. Kennaan abbaa fakkaatti jedhani, abbaa fudhatuun fakkaatu, kennaan abbaa kennu fakkaatti, rahmanni Rabbii keenya fakkaata. Numa kanaaf rahmata godha Rabbiilee. Maal jaa namtichi kun Abu Umaama Albaahiliin kun nabin dhagaye yaquulu nabin dhagaye sallallahu alaihi wasallama yaquulu bayna ana naa'imuun id ataanii rajulaani. Gaaf tokko osootuman rafuu namni lama na dhufan na dammaysan. Fa'akhadhaa bidabcayya bakka bobaa tanaa fi irree tana jidduu as na qaban jari lamaan kun. Fa'atayaa bi jabalan gaara hamaa tokko na fidan. Gaara isa koruun hammaatu gaara izaabarra hamaa tokko na fidan. Faqaala lii is'ad ka jedhu dhaggeeffadhu hadiisa kana. Kori naan jaan gaara kana tokko. Gaara koruunsaa hamaati gaarri. Laakiin ija hirriibaati. Manaam. Kori gaara kanaa naan jaan. Wanni gaa manaamaa numa taatii beeki manaama kana samillee ol numa bayan manaamanii beeki. Akkana waa garaabi waan manaamni gaariidha. Manaama samillee ol ni baatatu. Kana waa kanaami. Xayyaarallee ni yaabbatatu. Kana waa kanaami manaama dhoorkaa qabu waa baay'ee kana waa kanaami. Coomallee ni nyaata miskiinillee. Dhadhallee dhugee daa'imaa arraabatu. Laakiin hoggaa kaate mi'aa afaan keessan barbaadin maleetu. Kana waa kanaami. Hiyyeessi osoo manaaman dhadhaa dhuguu baate qaata silaa cittoon fixxee jeejeetu. Waan manaaman dhadhaa dhuguufi wayyaa qaba malee silaa qaata cittaawee jedheetu. Haasawa Oromootu. Nin koree gaara. Hattaa idhaa kuntu fi sawaa'il jabal fiixa gaaraa gubbaan geejje Nabi sallallahu alaihi wasallam. Manaamni ambiyootaa wahii irraa lakkaa'u. Hoggaan gaara gubbaa ga'e. Fa'idhaa ana bisawtin shadiidin sagalee hamtuu dhaga'e. Sagalee walin laaqamte. Sagalee takkaami. Sagalee hamtuu nama rifachiiftu. Sagalee walin makamte. Sagalee wahii dhaga'e jedhe. فقلت ما هذه الأصوات؟ أبو مال سقليتون. قال هذا ععاء أهل النار خني إيانسا ور إبداد إبدا خيسة توقع الزبمن إيانسا إسان إبدا سن كيسا إيانجر لالا إبدا إيانسا أدى أدى خخوني السقليتك كانجو خخوني السقليتك خخوني وان كان خوالي نفي سقليه ذا برنا برفتشيف sagalee tana warra ibiddaatu kana iyyu jira isaantu kan woywaata iyyansa isaaniiti naan jaan jedhe. Summa inxalaqa bii naan deeme namtichi kun ammas فإذا أنا بقوم معلقين بعراقيبهم أمة tokkottiin dhufe ummata rarraafaman fannifamanii rarraafaman morgaya koomee gubbaa jiru kana garteemi morgaya koomee gubbaa jiru kana morgaya kanaan rarraafaman rarraafamiinsa hama fannifamanii rarraafaman ummata kanan arge ajaloo dhageeffadhu mushaqqaqatin ashdaaquhum mallaan isaanii tun ciramtee dhumtetu sibiilaan ciramee dhume mallaan tun akka waan hin jirreeti boqoon tun ciramtee dhumte. تسيل أشداقهم دما إيجا الرايا جروتا كان كما خن چرمي دمي إيجا الرايا. فقلت من هؤلاء؟ أبو معلومة جرخون لالچ هماد وان هماد وان نمري فچيسول وان تكنا مجروسا خيت أرجلمي مالي بو من كنا. فقيل هؤلاء الذين يفطرون ور رمضان خيس فرني قبل تحلة صومهم ودو يرون فرنسان جين إنوخو وري يرون إيجاتيني فوري جدود خانيون سومنين بيخا چبسيو أفان كن چرميت أمي ملان تو چرمتيت أمتيت إيني أكنا إرايا أبو مالي جرخو يكساني مالي ديرو مالي بلانا كنا أبو جرخو جرا سومنا فران وصو يرون فرنسان جين فران نما ماتمان أزري شريعات ملي رمضان چبسي وان قافتو جرا kuni bar ni soomanellee dabar dantaa dhabee yeroon eeggatu akkuma fedhe godheetu. Summan xal ammas namtichi kun naan deeme fa'idaa biqawmin ashaddi shay'in intifaakan. Ummata tokko irra dhufe mas ummata takkaa waan akkasitti iitawe yoo waa'u bokoke hayaata irratti dhaabbatee hin garsiifne jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni kun bokokee gurguddatee gurguddatee, subhaanallah, nama rifachiisa duuba. Duuba ummanni kun bokoka hamaa san qofaami wa antanihi riihan, takkaa waan akkasitti ajaawu, waan fooleensaa akkasitti hamtuudha takkaa hayaata irratti hin agarre jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa aswa'ihi manzaran, waan yoo laalan hammaatu takkaa waan akkana hammaatu Rabbi hin agarsiifne. Laalchi isaanii hammaatu, fooleen ajaan bakka xiraan bakka tana jirtu takkaa waan akkasii hin agarre. Faqultu man haa'ulaa'i, yaaboo ummannummaan kun maali? Qiila azzaanuuna wazzawaanii, kuni dhiira zinaa dalayduu fi dubartii zinaa dalaytu jedhu. Irra fokkattuu suuraadha, irra ajaawaa suuraadha. Bokokni isaan bokokan akkaa waan akkaatti himan hin qabu, gurguddinaa fi bokoka waan akkasii fokkatu. Ee bismillah, warri kun warra sani naan jeje Nabi sallallahu alaihi wasallam. Warri sun ammaawu bakki isaan itti wal gahan bakka urgooytuu mi bar, urgooytuu mi bar, ammumaa'u urgooytuu mi bar. Bifa fokkattuu tanaanii Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaan fakkeessa. Namni Rabbi rahmata isaa godhe, namni shamarran ta'ee dargaggeessa ta'e, namni nama guddaa ta'ee Rabbi isa mokkore, badii tanarraa uf eeguu barbaachisa. Badii tanarraa uf eeguudha barbaachisa. Ammas jarri kuni naan deeman. Fa'idaa binisaa'in, dubartiin arge, tanhashu sadyahunna alhayyaatu, harma isaanii kana bofni nyaatu kana muru, kanatti kan namni foon ilkeedhaan waa muru akkasitti harma isaanii kana bofni jawween gurguddaan kun harma isaanii ciru. Faqultu maa baalu haa'ulaa, maal balleesse dubartiin tun namticha kana, maali dubartiin tun? Qiila haa'ulaa illaati, dubartoota yamnacna awlaadahunna albaanahunna, dubartii ijoollee aannan irraa agabsitee ijoollee aannan dhorkiteedha jedhan. Saboot maaluma dhiiroo wanni tun? Rabbiin arjummaa isaatiin ilmoon sun hanga darajaa nyaataa dhuftutti nyaata ilmoo xiqqoo daa'ima xiqqaa sanii eessa kaa'eef? Eessa kaa'e? Harma san ilmoo irraa murte jechuudha. Rizqii Rabbiin karaa isiitiin tuubboo taate malee rizqii san isii tolche anan isii tolche tuubboo bar isiin birkaa taateetuma birkaan isii sun bishaan qabee tuubboodhaan ilmoo sanit dhaqee aanan jechuudha. San irraa murte jechuudha. Heddu namoonni ilmoo luusisuun na miiti jechuudhaaf. Yoo qaama kiyya miiti, yoo na huqqifti, yoo rakkoo narra fiddi jechuudhaan ilmoo aannan daakuu dhadhawee afaan kaa'ee lakkoofsan qabu beeka. Warri sun dubbii kanaan qeeqamuu isaaniis sodaatama. Haati ilmoo luusisuu qabdi. Walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna hawlayni kaamilayn liman araada an yutimma rada'a. Xumurri luusisiinsaa amata 2, sanii gaditti illee rakkoon qabu, hir'isuun ni ta'a. Haqa qaba ilmoon hangasitti. Keetaa'uu baatiin jahan duraa warrummaan amma mata micciir kunilleen, warri mata micciir isaanilleen baatiin jahan duraa dirqamaa jedhan. Ilmoon aanan haadhaa baatiin jahan duraa murtee isaa dirqama jedhan warri mata micciirilleen. Odoo dubartiin seera eeggattee amata 2 akka shari'aan jettee luuysifte, rakkoo ilmoo adda fageessuudha. Rakkoo adda fageeysanii dawuudha, rakkoo kiniin nyaatuudha, rakkoo marfee fidiruudha. Akka irraa bilisoomtu beeyta, beeyta. Akkasan sirnaan amata lamaan walit dhaabdee yoo luysifte, ilmoon ittiin dhuftu jidduu sanatti. Hogguma luysinsi golom'ate, waan birootiif saaxilamte. Hogga saaxilamte immoo kana eegalte. Kun immoo warruma keenya farreen hin taane. Kun immoo oofee maal isii godhe? Manni haa lakkaa'u. Amiin gowwaadhaami. Manni haa lakkaa'u. Waan kun nama mude, waan kun mude, manni haa lakkaa'u. Manni haa lakkaa'u. Mana haajii bullee malee afaan lama siin tayyanii soba waraabessi na jiraa obsi je'eetum namni usee tattaa'u san dhugaan siin an qaceellootti hin beekan. Sababaa kanaatiin namni meeqa ilmoo lamarratti hafe? Wanni silaa hormaata jedhan, midhaan hormaataa sun irraa dhumee zeeroo ta'e. Kun osoo mana kana dhiyoo tana halgadda namaa na dawwale biyya biroorraa. Sababaa marfee fudhachuutiif dhiini silaa dubartiitti dhufu kun akkuma nama tuubboo irraa banee ta'e. Akkami soomatte? Kamtu dhiiga sunnaati? Kamtu dhiiga soomana dhoorku? Kamtu kami? Namni hogga sunnaa Rabbii cabse kanaaf saaxilama. Kanaaf saaxilama. Dhugaan se'in hogga mastaawaqa irratti ee miskiina wallaahi. Eenyu gowwoomsa namni? Eenyu gowwoomsa? Hogga mastaawaqa irratti iyyaala suuq takkaaniyuun hin dayin, ta waan dayinsi taatee hin beyin. Ilmoo namaa harka qabdee kana kanaami lama, tokko tokko tokko, ilmoo lama ta namaa kararraa qabdee kunoo laal akkanatti nadda fageessee dayee ee miskiina wallaahi. Eenyu dubartii kanaan gowwoomtu jira moo amma dhiira kanaan gowwoomsanii jira? Ijoollee namaa kanarraa qabanii umrii hundeenya namittiin sun waan dayinsi dayee hin beeytu, alaa hin galle takka nama alaa galee waa daya. Hedduun gowwoominaa. Kun nama taa'u kana gowwoomsuu jechuudha. An iyyaala suuq kan achi ilaalite arga hatakkaa ilmoo gachiisee ilmoon dayintu. Ilmoo namaa mastaawa beeksisaan godhuudhaaf takka dubra takka dhiira ta xiqqoo umrii walirra jirtu kanuma kanaami adda fageessinee deenye jechuudhaaf. Odoo seestama jiruu namni kaa'uun horee qaata ji'a dhaqqabne. Achi bira dabarre kana harma ilmoon haa luyduu jechuu fedheeti, waan birootiin. Ergaan ilmoo harma luysisaadha dhiiraa waa hedduuf sii gaari. Aanan san uf keessatti hin hambisiin. Aanan san humnaan muranii hambisuunu yaa'ii birooti. Ammallee naan deeman ijoollee takkan arge ta laga lama jidduu taphattu. Bishaan asiinis laga, asiinis laga, ijoollee jidduu tana taphattu. Numa tunumalleemi hammeenya biroo hin qabdu, laakiin asiin laga, asiinis laga guddaa, ammoo ijoolleen jidduu tana taphatti. Maal ijoolleen tun dhiiroo jennaan, haa'ulaa'i dharaariyyul mu'miniina, ilmaan mu'mintootaa, daa'imman fuula Rabbii deeman. Daa'imman sanii bashannanaa jira ture. Yaa'iin qabu kun laal. Shuuf laa ijoollee talaa. Bishaan jechuun bakka bashannanaatii beeka. Bakki lageetudha. Asiin lagaa, asiin lagaa. Bakki kuni akkan allaalutti, akka amma zamana kiyyaa fi keetitti bakka bashannanaa jechuudha. Daa'imman kun ni bashannan. Yaa'iin qaban ganda kanarraa nagayaan deeman. Warri ganda kanarraa rakkoon deeme hunu akka reefu san keessa jiran. Warri ganda kanaa nagayaan godaan immoo akka daa'imman san qofa rabbumaa isaan milkeesse nagaan ijoolleen taphatu jirti. Ammallee taabbata akka oliin nabayaan oloo takka. فإذا أنا بثلاثة نم سدين أرجع خطأني ودوغن نم سدي خا قمتشون تتاني ودوغن أرجع دوبا بكبريدو. فقلت من هؤلاء؟ أين يجرك كلا قمديتا وخون؟ قالوا هذا إبراهيم وموسى وعيسى. خوني نبي إبراهيم، توكو نبي موسى دا، توكو نبي عيسى دا. وهم ينتظرونك سيئقوا داف بك خنا سمنا تيتف تاجرني جني النبي صلى الله عليه وسلم. حديث خنا خيسة الدبيه ببوچولين بليسو واحد إرى لال تنجيت أمانتو خنا بيخو قبا نمتيكي سومنا. Cabse kun ka maskootan man barnoota ramadaanatii maskootan bahe kun kana beekuu qaba. Qaceellotti bareechee akka gaaga'ama hamaa keessa jiru, akka waan ulfaataa yakka ulfaataa dalagee beekuu qaba. Amriin lamaanii wanni namtichi bareechee beekuu qabu. Namtichi man barnoota ramadaana irraa hafe uzriidhaan malee alayhi tawbatu wan nadam, tawbaa gama rabbii deebi'uutu isarratti dirqama. Waan hojjate san irratti sheenawuu qaba. Hujii fokkattuu dalage san sheenawee wilii waan akkanaan dalagu je'ee muratee waan akkanatti hin deebu je'ee murtii lafa kaayee gama rabbii tawbaa deebi'uudha qaba. Dilii guddoo dalage tan li'anna dhunuuba laa siyyama alkabaa'ir, diliin gurguddoon laa tumhaa walaa tughfaru illaa bitawbatin nasuuh. Diliin tun namaan araaramtu, diliin gurguddoon tawbatan malee hin araaramtu. Daaran tuyxee tawbatu qabdi. Taana jettee akka tuquu qabda dilii gurguddoo dalayte. Dilii xixiqqoollee rabbi subhaanahu wa ta'ala sababaa wudu'aatiin, sababaa salaatuutiin, sababaa masgiyatti deemuutiin, sababaa sadaqaatiin waan xixiqqoo in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum wa nudkhilukum mudkhalan kariima. Waan xixiqqoo soomanuma soomannu kanaan, salaatuma salaannu kanaan rabbiin nurraa haquutu mala. Ammoo yakki gurguddaan kabaa'ira jedhamee maqaa dhawame daaraan tuyxee tanas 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 naa araarame jechuu qabda. Lafa keeysee irraa toobatuu qabda. Kunis akkas irraa deebuu qaba. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu tuubuu ila Allaahi tawbatan nasuuhaa. Tawbaa qulqullii gama tawbaa dhugaa gama rabbii deebi'aa tawbaa qulqullii. Asaa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'aatikum. Rabbi isinii araaramuun ni kajeelama. Jannata isin seensuu kajeelamaaya. Imaamu Xabariin akki jedhe rahimahullah, su'ila Umaru ani tawba, Umar tawbatan nasuuh kana gaafatanii, rabbiin tawbatan nasuuh jee, yaa Umarow tawban nasuuh tun maali jennaan, qaala at-tawbatu nasuuhu an yatuuba ar-rajulu min al-amali as-sayyi'i thumma laa yacuudu ilayhi abada. Namtichi badirraa hujii fokkatturraa gama rabbii tawbaa deebi'ee umrii isaa waan sanitti deebi'uu dhabuudha tawbaa nasuuha jechuun. Yoon kaan tawban tawbaa adurree jedhaniin. Tawbaa adurree ni beeyta? Tawbaa adurree jiraa beek. Adurreen nagayaan teessee fuula kanas dhiixee harka kanas dhiixee wudu'a tamaam gootee yoo feete sujuuddee irraan garagalti, yoggaa hantuuta wuliq jugarte qab gooteen bastu. Kaloo galaame hoggaa hantuuta san nyaattee takka ajjeefte as deebitee ammas wudu'a eegaltitu. Kuni tawbaa adurree jedhaniin. Namni tawbaa akkanaatiin deemu yoo jiraate nama uf sobaa jiru jedhaniin. Kaloo galaame akka harma haatitirraa guututti dilirraa gu'uu qabda. Akkana jee Umar bin Khattaab. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala wa inni laghaffaarun liman taaba wa aamana wa amila saalihan thumma ihtadaa. Rabbiin nama tawbatee ni araarama jechuu. Namni diliin isaa guddattee akkatti lakkaawamtu dhabde, galmeen isaa yakkaan gurraachomte, katabamtee guutamte yakkaan. Kam nad'uuka ila siyaami, yeroo akkam gama soomanaas waamamaa jirta akka soomantu, ati immoo ni didda. Amaa tara almawta qad sa'aa naxwaka, duuti gama kee dhufaa jiraachuu ni dagatte, akka duuti sitti as deemaa jirtu. Amaa tara annahu qad iqtaraba allihaaqu bilabi waljedd, akaakoo keetitti dhaqqabuun, abbaa keetitti kasi dura dabretti dhaqqabuun, isaan duukaa deemuun akka sit dhihaatte ni dagatte. Iyya akaakoo kee hordofuun kasi dura dabre hin agartuu. Nama duniyaa tanarra qanani'u ka biyyeen suma biraa fuunee biyyerra ciibsine, mallaa isaa biyyerra ciibsine, nama duniyaa tanarratti silaa qanani'aa jaan. Guyyaan akkanaa kun atii rabbii kan keetitti dilaawe akkasitti hin dhufne ufirraa eegii. Ayaa abdun. Kam yaraaka Allaahu caasiya hariisan ala addunyaa waliddiini naasi walidduudi naasiya. Aboo namticha dilaawe. Saboo yeroo ilaa yoom Rabbiin sii dilaawu si arga guyyaa kam dilii tanarraa qulqullooyte. Duniyaa irratti bololtee raammoo qabrin nama nyaatu sana ammoo irraanfatte. Duniyaa irratti bololtee yaa. Anasiita liqaa Allaahi wallahda wathara wa yawman cabuusan tashiibu fiihi nawaasiya ni dagatte. Rabbii kan kee qunnamuu dagatte, lahdii dagatte, horofa san ni dagatte, biyyee san ni dagatte. Guyyaa fuula nama guursisu, dallansuun isaa, rifaatuun isaa fuula nama guursisu. Guyyaa namni isa keessatti Rabbii isatti dilaawe arrii baasu daa'imni xiqqaan guyyaa san ni dagatte hiya. Walaw anna almar'a lam yalbas thiyaaban min at-tuqa tajarrada curyaanan walaw kaana kaasiya. Namni uffata sodaa Rabbi irraa qullaa ta'e inni qulluma jira waan fedhe uffatullee. Huccuu gosa fedhellee haa uffatu qulla jira jedhama inni. Walibaasu taqwa dhalika khayr. Walaw anna ad-dunyaa taduumu li ahlihaa silaa duniyaan kanamaa fiixa baatu taate lakaana rasuulullaahi hayyan wa baaqiya silaa nabii keenyaatu hin duune jedhu. Osoo duniyaan kanamaa turtu taate. Ammoo duniyaan ni dhufti ni dhumti qananiin siitis diliin ammoo yoo abbaan irraa towbatuu baate akkasumatti haftiya. Kana beekee towbaa beekee sheenawee gama Rabbii towbatuu qaba. Namtichi maskootan man barnoota Ramadaana irraa bahe. Sadaffaan alaa man takhallafa an madrasati siyaami. Namni man barnoota Ramadaanaa kanarraa maskootan bahe kun kasoomana cabse kun beekaadhaan fure kun alayhi al-iltihaaqu bi asra'i waqtin daddaffitti mana barnootaa kana deebi'uu qaba. Daddaffitti karaa itti mana kana deebi'uun daddaffitti odoo ooleen bulle madrasaa man barnoota Ramadaanaa kana deebi'uu qaba, soomana isatti deebi'uu qaba. Wa fi aqrabi fursa irra dhihoo carraa argatetti dafee gamana deebi'uu qaba. Maali sun? Wa huwa qadaa'ul yawmi owil ayyaami allatii afxarahaa. Guyyaa hamma karaan malee fure san kafaluu qaba. Qabla an ya'tiya alwaqtu alladhii yatamannaa fiihi qadaa'an odoo guyyaan tokko ka inni sheenawu way silaa carru markadhee qadaafirraa kafalee je'ee sheenawu odoo guyyaan sun isatti hin dhufne duratti guyyaa hanga cabse san kafalee soomana isaa itti fufee guyyaa hanga cabse immoo kafalee tawbaa reefu jenne san dura tawbaan sun murannoon ganaa waan akkasitti hin deebi'u jettu sun isarraa argamuu qabdi. Osoo yeroo carraan hin dhumne hattaa idhaa jaa ahadahumul mawtu qaala rabbi irji'uun la'allii a'malu saalihan fiimaa taraktu kallaa innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa. Hoggaa duuti isa qabdi yaa rabbi takka na deebisi carraa takka naa kenni yaa Allah hujii bareedduu dalageetiin akka warri hujii gaarii dalagee milkaawetti milkaawaa yaa rabbi carraa takkan si kadhadha osoo hin jenne kuni waan hin mijjooyne carraan hin jiru duuba. Agartanii amma wanni namticha kanarra jiru maal jenneen soomana isaa kanatti deebi'ee harkaa qabu itti fufee guyyaa hanga cabse san qadaa rabbiif kabalee tawbaa cimtuu murannoo sibiilarra jabduudha gama rabbii isaa tawbaa deebi'uudha. Nama isa gama isaa tawbaa deebi rabbiin araaramaaf. Fa'ala al-muslimi akkuma walii galattuu nama muslimaa tokkorra dirqama. Namoota hedduu ka sababaa safaraatiin, sababaa luysisuutiin, sababaa dayuutiin namoota soomana furuun uzriin godhameefi jiraami. Fa'iddatun min ayyaamin ukhar ka rabbiin je'een namoonni kun hundinuu an yubaadira biqadaa'il waajibi alladhii alayhi qabla fawaatil awaan. Osoo carraan naman dabarre namni qadaan irra jirtu daddaffi qadaa kafaluu qaba. Rakkoo bakka tana jirtu keessaa dubartii wajji wal qabate. Dubartoonni rabbi nuufi isaanillee rabbi rahmata haa godhuufi. Akkuma nutuu wal keessa jirru dubartoonni kunis wal keessa jiratu. Dubartootuma ta'ee nama diin dantaan qabnee jiratu. Yoo nama amalli isaa sanafii jira masluufa jedhaniin boru. Iftaani oduma jettu amanni guutuun naannawee Ramadaanni itti aanu dhufa duuba. Hogga isaan fatwaa gaafatan, yaa sheekh, Ramadaana bara dheengaddaan soomanne, kabaranaa kun natti dhufe, akkamiin tayaa? Ruksaa barbaadu. Kabiirri kun yoo qiila wahii argee soomana sanarraa dhawe jechuu garte. Kana waa kanaame. Dhiisaa jiin dubartiin tooftaa kanaa. Dubartii Rabbitti amanteen baanaan. Dubartii dhugaan miseensa laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah taate. Tooftaa kana irraanfadhu jiin, haati tooftaa itti baasuu jirtu kuni sirra tooftaa qabatu. Kana waa kanaame. Eenyu wajji dalagaa jirraa laali dura. Eenyu wajji dalagaa jirtu. Malatti baasuun ta'u kun. Kana waa kanaame keessaa gubbaa namaa beekan. Amma feete shaaxira ta'e isatti mala baasuu hin dandeessu. Namni qadaan irra jiru osoo yeroon hin dabarre daddaffit. Wayabda'u ad-dawra thaani, laa dhaggeeffadhu, min fajri al-yawmi thaani min ayyaami iidil fitr. Yoo taphaatees bariisaa guyyaa iidal fitritti aanu. Iidal fitrii baatii tam keessa? Shawaal guyyaa meeqa? Maal jettan? Shawaal guyyaa takkaati. Shawaal guyyaa 2 soomana qadaa ol kaasuu qabatu. Namni qadaan irra jiru. Masii galee namni qadaan irra jiru sun soomana Shawaal guyyaa lamaanii yeroo itti kennuu barbaachisu. Yeroon harka kee jirti kan yeroo itti kennitu. Umriin harka kee jira. Yeroon baraatiin qabdu harka babaa kee. Fajrii guyyaa lamaan irraa eegaluu qaba. Ilaa aakhiri yoomin min Shacbaan al-muqbil. Shawwaal guyyaa lamaanii eegaltee Shacbaana amata dhufuu jechuudha bar. Guyyaa Shacbaanaa ka Ramadaana jalaasan jidduu tana qabda banaa duuba. Banaa dila kana bilaashi dabarsitee sheekha waan akkanaati mee maal jettan, fatwaan Ramadaana kana qub tokko nama dhaabdu dubartirraa tana du. Dullattiin bakka shiftaan jiru abbaa muddaa jedhanii shiftaan tokko gaara jira. Abbaa muddaa nama muddaa beeyte. Abbaa muddaa gaara jira. Dullattiin aduun itti dhiite gaara abbaan muddaa jiru san keessa dhufte dullattiin. Akka abbaan muddaa gaara kana jiru shakkii malee tu. Dullattiin tun yoo namticha san jalaa Rabbi na baase jettee ufiin haasawaa deemte. Yaa ayyaana abbaa muddaa, yaa ayyaana abbaa muddaa jechaa deemte. Yoo namtichi sun illee hagaraa laafullee taate. Achuma as bahee bar dhagahi jee. Yeroo malee deddeemtee abbaa muddaa abbaa muddaa waan jiru dhaabi jee. Amma gartee shiftaan laa shiftaan rahmata qaba waan sabbata irraa qabdu as kenni. Yeroo malee deddeemtee abbaa muddaa jechuu hin dalagu kun. Akkana akkanaa hin dalaguu si jee hin dalagu. Ramadaana amata guutuu dheedee namni kun Sha'baana dhume kana bar Sha'baana kanallee beekaa achi oofanii. Khabiirri tokko tokko hagaraa laafu fatwaa wayii soomana san ta dhoytu yoo khabiirri tokko nuu baase jedhanii sheekha kanas irra deemanii akka namni waa bitu dukkaana kaan irraa kaanitti dabree kaan irraa hagatiin gabbuu hin barbaadu namni. Ee miskiina walin barree jira wal sossobiina wal sossobaati. Wal sossobiina wal sossobaati ulaa'ika hum badiisaati jechuudha. Namni akka gowwoomsan hin jiru bakka kanatu. Rabbi wajji dalayda. Carraa bal'aa sii kenna. Dafaa qadaa kafala. Wa kullu mufaxxiraati tuujibu alqadaa. Wanni guyyaa keessaa furiinsa nama dhufe soomana cabse akka maletti illee haa ta'u. Wanni isarra jiru qadaatu irra jira. Soomana cabsan kafaluu irra jira. Yoo beekaa ta'e tawbaasanii wajji jira. Nama Ramadaana keessa warra isaatiin walitti dhufe malee sun maal kafala jenna? San maaltu irra jira jedha? Qadaa fi kafaaraa irra jira. Kafaaraan sun maal? Kafaltii jechuudha. Ta duraa gabra tokko bilisoomu ta lamaanii ji'a 2 walitti dhaabanii soomanu sadaffaan miskiina 60 maal ree muftii taatanii bar. Bar imaamman harkaa fuutan waan fuutanii bar. Ani immoo gama kiyyaan isinitti naafu fudhaa. Digalee sheer taana waan takka rakkoon hin jiru. Ittiin miliqa lafatti oofi silaa waggaa nu bira dhuftaatuun dubbattu. Kanuma miliqa lafatti. Itti fayyadadha abbaa kiyya yeroo ta'e isin dabne istafid. Yustahabbu tataabu'u fil qadaa'i. Qadaa hoggaa kafalaan sunnaadha walit dhaabanii godhuun. Qadaa 5 sirra jira shanan san walit dhaabdee kafaluun maasha Allah waa bareedaadha. Jahaa sirra jira walit dhaabdee kafaluu. Maaliif ni beeyta? Annahu as tokkoffaa annahu asra'u bi ibraa'i dhimma, gateettiin tee itti gaafatamarraa qulqullaa'uudhaaf kanaaf bareedaadha. Lammaffaan annahu ahwaxu, kanaatu qarummaadha. Li'anna al-insaana laa yadrii, hin beeku ilmi namaa waan isa mudatu taa'u. Yoo waa ni dhukkubsata, yoo waa ni du'ata. Walit dhaabanii yoo kafalan bareedaadha. Fayustahabbu mallee gaarii an yubaadira bilqadaa'i, daddafee qadaa kafaluuf daddafuun ariifachuun, ba'da yawmil ciidi, guyyaa iidaa booda qadaa kafaluu seenuu qaba namni qadaan irra jiru. Amma sii galee? Ey fil yawmi thaanii min Shawwaal, Shawwaal guyyaa lamaanii. Li'anna haadhaa asra'u fi ibraa'i dhimma, gateettii tee itti gaafatamarraa ceekuu tee qulqulleessuudhaaf kanaatu gaarii, kanaatu irra ammallee aqliidha, qaroominaadha. Walit dhaabanii kafaluun maashaa Allah. Wahunaa mas'alatun yajuuzu an yaqdiyahu fi ayyi shahrin mutataabi'an wa mutafarriqan. Suni waan irra gaarii himne. Ammoo namni qadaan irra jiru baatii fedhe keessatti illee walitti illee dhaabee addallee babaasee kafaluu danda'a. Soomana 10 irra jira. 2 yoo 3 Shawwaaluma kana keessa soomata. 1 Zulqiidaa keessa soomata. 2 Zulhijjaa keessa soomata. Ammallee kaafe Muharram keessa soomata. Umaan qabu akkattis. Ammoo sharxii Sha'baana dhufu, yoo Sha'baana dhufuun eeyte, soomanni sirra jiru immoo guyyaa Sha'baana irraa hafee wajjiin ka wal madaalu taate, yoon soomana kan hin nyaadhe jette Sha'baanni si duraa dhumu ta'e, walit dhaabdee fixuun dirqama taate. Misaaliif ati soomana guyyaa 15 sirra jira. Odoon soomanin Sha'baana amata dhufuusan guyyaan 15 sitti gahe. Soomana meeqa sirra jira? 15 sirra jira. 15 san kafaluudhaaf dirqamni kee maali? Soomana 15 hafe walit dhaabuu qabda ture. Akkana wakkanaami. Yoo guyyaa san namarraa eegellee humaami. Aishaan akki jette. Soomanni qadaan narra jira. Waanin nabii keenyaaf tajaajila kennuuf, waan nabiin natti haajamaniif yeroon qadaa baasu na dhiphatee, Sha'baana yeroo nabiin soomanu san, nabiin Sha'baana waan soomanuuf anis baatii Sha'baanaa keessa qadaa narra jiru kafalaa jette Aishaan. Kana wakkanaami. Akkas nama harkaa ta'uunis dhufuunis ni argama. Ammoo soomana as deemu duratti qadaan amata dheeraa kana keessatti dhumuu qaba. Bismillaahidha. Odoo baatiin takkaa'uu namarra jiraatte, baatii takkittii tanamee baatii 12f yoo hiran, ijoollee teenya, baatii 12f guyyaa 30 kana, guyyaa 30 kana baatii 12f yoo hiran meeqa ta'a jedhan? Meeqatti wal ga'a? Dafaa ga'a. 2 fi cidha. Guyyuma 2 jee, guyyaa 3 jiyuume. Baatii takkatti guyyaa 3 namni soomanuu dadhabu eessa duniyaa gubbaa jira? Kana keessaa'u dubartiin bakka kana jabeessitee irra dalaguu qabdi. Mas'alaa lammaffaa jira bakka kana. Hal yajuuzu an yasuuma qabla alqadaa? Namni qadaan irra jiru tokko, qajeeloo dhaggeeffadhu gaa bakka kana amma. Dubbii fi moluun yeroo nama miliqxeen argan jantu. Kun amma ammumatti haajamuu teessatu. Li'annuu warri kee amma duruu soomana irraa torbaan tokko nyaatte ayyaqiinumatti hin beekan. Mana haaji bullee malee jiyaati afaan haxaawwadhu malee warri kee duruu torbaan tokko nyaatte. Takkaa gara nyaatuu teessi. Takkaa duruu torbaanuma duraatuu nyaatte. Nama warra qabuun ba'an. Kanuma kalaame hin mul'isu namni keenya waan nyaatu. Kanuma kalaame. Iza nama qadaatu irra jira guyyaan 8. Akkana kalaame. Badala ala baatee imaama fatwaa gaafattu. Ati galii fatwaa godhi. Sanin siimu jira amma. Galii fatwaa godhi. Akkana kalaame. Sheekati ta'e takkittii dala buna kan kee qabu godhaa. Ijoollee jiituma makadarra irkadhu godhi fatwaa. Maal guyyaa hunda maaliif hin goone? Maal ati ni qooqqifattaa yoo fatwaa goote? Sanin amma si himuu jira, qajeeloo dhaggeeffadhu. Anumarraa dhaggeeffadhu, qajeeloo fuudhi amma galtee. Maal taate isa fayyaa qabdu isaati. Hal yajuuzu, ni dandahama, Namni qadaan irra jiru tokko qadaa irra jiru san odoon kafalle soomana sunnaa soomanuu ni dandaya. Namni dhukkubsatee fure, namni sababaa xaaharaa dhabuutiin dubartiin furte yoo sababaa dayiinsatiin furte, odoo Ramadaanni sun qadaan irra jiruu sunnaa biroo, sunnaa akka Shawwaal faa, sunnaa akka Isniinaa fi Khamiisaa faa, sunnaalee kana soomanuu ni dandayanii. Soomanni yoo soomanan sahiihuma, inni hin dilaawu namni sun. Ree soomanni ibaadaadha. Kanuma kanaami yoo yeroon duraa rakkachuu baate, akka gama Shacbaanaa san deemanii yeroo wal rakkisuu baate, yeroo bal'oo tana keessatti soomana soomanuun diliidhaami. Walaakin il-owla, irra caalan, an yabda'a bilqadaa'i, qadaa kafaluutu irra caalaadha. Dura qadaa ofirraa kafaluu qaba namni. Sunnaa soomanuu dura. Hattaa law marra alayhi ashru Zilhijjaa. Guyyaan Zulhijjaa, guyyaan kurni Zulhijjalleen haa isarra dabru. Guyyaan Arafalleen haa irra dhufu. Guyyaan kun guyyaa qaqqaalii mire. Guyyaan kunilleen haa irra dhufu. Li'anna alqadaa'a afdalu, qadaa kafaluutu irra caala, min taqdiimi nafli, soomana sunnaa soomanurra qadaa kafaluutu irra caalaaya. Dubartiin amma sababaa xaaharaa dhabuutiin soomana furte, badala Shawwaal jahan soomantu qadaa isirra jiru kafaluu qabdiya. Kanuma kanaami akkas fatwaa gootaaf Ibnu Usaymiin faan asitti haasawa qaba. Yoo kaatellee guyyaa Shawwaal kana soomantellee sawaaba Shawwaal san hin argattu, sawaabuma sunnaa birooti malee. Nabiin sallallahu alaihi wasallam, man saama Ramadaana wa atba'ahu sittan min Shawwaal, nami Ramadaana guutatee soomanee jahan jala fide jee, Ramadaanni isaanii hin guutamne nama kana. Kanuma kanaafi dura sunnaa isaa fardii sanaaf irraa soomanuu jedhaniin. Waan Rabbiin beekani, warra qadaan irra jiru Shawwaal soomanurrallee, soomana gartee ashir kurna Zulhijja irrallee, guyyaa Arafallee sanirrallee fardii irra jiru soomanuutu irra caalaa jechuudha. Ammoo yoo ka'ee tokko itti cabsee soomane, soomanni sun kasaaraadhaan jennuun jechuudha. Soomanni numa tahaa, sooma hin dilaawu namtichi. Gaafii sadaffaadhaa, mas'alaa sadaffaadhaa, maa hukmu man maata wa alayhi sawmun? Qajeeloo dhaggeeffadhu. Kanas qajeeloo dhaggeeffannaan qajeelootti himurran nama gargaara. Nama soomanni irra du'e, hukmii nama du'ee ka soomanni isarra jiru, soomanni irra jiru du'e namticha. Man maata wa alayhi sawmun, namni du'e ka soomanni isarra jiru, soomanni waajibaa ka soomana Ramadaana yoo soomana nazrii namni qodhaa ofirra godhe, istahabba liwaliyyihi qadaa'uhu, aanan namticha kanaa soomana san irraa kafaluu qaba. Ifaadhaa dubbiin kun? Namni du'e ka soomanni isarra jiru, soomana akka Ramadaanaa, soomana akka nazriidha, qodhaa abbaan ufiif irra kaaye. Dirqamni lama: tokko ka Rabbi sirra kaaye, tokko ka abbaan ufirra kaa'u. Rabbiif jecha torbaan tokko soomanuun narratti haa jiraatu jedhamtichi tokko. Kanuma kanaami maal barbaade? Ibaada barbaade. Guyyaa torban san isaa ufirra kaayee guyyaa san guutuu qabatu. Yoo odoon kafalin du'e, firri irraa soomanuu qaba guyyaa jahan san kan inni ufiif irra kaaye san. Soomu nazrin jedhaniin. Hadiisa Nabi Muhammadii jira. Kanarra dhaabbannee wanni jennu, man maata wa alayhi siyaamun, namni du'e ka soomanni irra jiru, saama anhu waliyyuhu, aanaa isaatu irraa soomanaa. Khabaruun bima'na al-amri, harraa soomanuu jechu ajajatu, aanan harraa soomanu. Amma si galee? Kana daliilli, intalti takka Nabi Muhammadin dhuftee sallallahu alaihi wasallam nabi gaafatte, haati tiyya ni duute, wa alayhaa sawmu nazrin, soomana qodhaa qabdi, odoo soomana san hin baasin haati tiyya duute, irraa hin soomana moo akkam jennaan, nabiin alayhi salaatu wassalaam ee, irraa soomanii jeen. Odoo deeyniin namaa, idaan namaa, mogoonni namaa. Haadha teetirra jiraate irraa kafalta moo hin kafaltu? Nan nin kafalaa jedhe. Rabbiifis kafali, mogoota Rabbiitu kafalutti irra haqaawu jeen Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni firaa turraa soomanaa nama san. Idha yustahabbu liwaliyyihi, aanaa saniif sunnaadha soomana san irraa kafaluun, irraa kafaluu qaba. Sunnummaani kunis. Fa'in lam yaf'al, yoo kafaluu dide, yoo waliyyiin kun, qulnaa axim an kulli yawmin miskiinan qiyaasan alaa sawmi alfariida. Haya, yoo soomanallee soomanuu baate, miskiina guyyatti irraa nyaachisi, miskiina 30 yoo 20, hanga soomani sun nama san irra jiru irraa nyaachisi jedhaniin. Soomu nazrii fi soomana dirqamaa gariin ulamaa'ii adda baasuuf tattaaffii godhanii, warraajixu anna man maata wa alayhi siyaamu fardin, namni soomanni fardii tokko irra jiruu du'e, soomanni fardii sun bi asli shar'i, fardii dirqamaa kana ta'uu kan nazrii ta'uu, waliyyiin isaa guyyaa san irraa kafaluu qaba. Nassiidha kun, hadiisa dirree taa'u. Wahuwa hadiisu Aisha: man maata wa alayhi sawmun saama anhu waliyyuhu. Aanaatu irraa soomanaa je. Wahuwa mazhabu Shaafi'i wa ahli dhaahir. Waliigalleemi, nama soomanni irra jiru ka du'e eenyu irraa soomana jedhe? Aanaa isaa irraa soomana. Aanaan kun eenyus ni ilaalla. Qaceloo hordofi ati. Masalaan afraffaadha: man huwa alladhii idhaa maata kaana alqadaa'u waajiban alayhi. Bakka tana qaceloo dhaggeeffadhamu. Namni isaa soomanni irra jiru du'e, aanan isaa irraa kafaluu jenne kun nama akkami? Inni ka soomanni irra jiru jechuun kun akkam jechuu? Huwa alladhii tamakkana min alqadaa'i falam yaf'al. Nama tokkootu sababaa imalaa soomana fure, sababaa imaluudha soomana guyyaa 5 fure. Zamana dheeraa carraa argate soomana san kafaluu danda'u. Imalaa galee baatii 5, baatii 4 jiraate, baatii 3 jiraate. Akkuma laaffiseetuma amanni gana jee odo deemu odon baasin jidduu sana qabamee du'e. Soomanni irra jira wan jiram? Guyyaa meeqa irra jira? Guyyaa 5 irra jira. Kana ka waliyyi irraa soomana jennu kun kana wakanaami. Soomanni irraa soomanan jennu sun kanatu. Namni tokko ni dhukkubsate, Ramadaana keessa guyyaa 10 nyaate fakkeenyaaf. Ramadaanni ni bahee guyyaa 20n isaanii soomane. Meeqa irra jira? Guyyaa 10 irra jira. Guyyaa 10 kana odoo inni ar boru iftaani je'ee deemu jidduu tanaan ajalli Rabbii itti dhufee isaa carraa baasuu argate. Odoo inni hin kafalin ajalli itti dhufee fuudhe. Meeqa irra jira namtichi kan sooman? Guyyaa 10 irra jira. Waliyyi isaatu irraa soomana. Amma sii galee? Ammoo namtichi isumaa dhukkubsatu Ramadaanni itti seene. Amma qajeeloo laali gaa, dubbiin walitti hin laaqini hadaraa na dura. Namticha kana isumaa dhukkubsatu soomanni seene. Akkanuma kanaami. Soomanuma kana keessa namtichi kun du'eetu. Taakka ji. Kalamaanii namtichuma nagaan soomana eegale. Ka nagayaan soomana oofaa jiru. Hogga soomanni guyyaan 15 yoo'aawu 20 hafe du'eetu. Warri konumaarra hin jiran kana. Egaa namtichi jara kana wanni irraa kafalan hin jirtu du. Li'annahu irraa hin jiru du. Irraa hin jiru, maal irraa kafalta? Rabbiin nama du'e irra mogoota gaafata. Namtichi soomana odoo oofu jiru guyyaa 10 ogee du'e gaa. Kanuma kanaaf dhume gamlee namticha kana soomani 20ni irra jira namticha kanarra hin jiru. Namni immoo Ramadaana dura dhukkubsachaa dhufe. Yoo ha'u Ramadaanuma kana guyyaa muraasa soomanee qabame. Jidduu tana guyyaa 4, 5, 6, 7 hangana qofa soomana soomane. Yoo ha'u ni huun soomanne isaa dhukkubsatu soomanni seene. Nama dhukkubsatu dura soomanni ni wajjabaa? Nama dhukkubsatu irratti soomanni ni wajjabaa hin jee? Hin wajjabu. Odoo itti warra soomanni itti wajjabee'uu miti inni. Maal irraa kafalta kana? Hanga kana adda naa baasi. Qaccelloo hoggaa fatwaa mana gootu san hanga kan dagatin. Namni soomana irraa kafalan jaan sun nama akkami? Waan jiru qofa narraa laaltee irra buufta inshaallah. Waliyyi jechuun maali? Waliyyi jechuun nama namticha san dhaalu jechuudha. Alwaliyyu alwaarisu alhiqu alfaraa'ida biahliha famaa baqiya fahuwa li'owlaa rajulin al-owlawiyyatul miiraas jennaanii je. Namni irraa soomana jenni kun warra namticha du'e kana dhaalu jechuudha. Amma si galee kana jedhaniin kana akka gaariitti adda baase jala deemuun dadhabin. Amma gaa waliyyii irraa soomana jenneemi, aanaa irraa soomana jennee bar. Mas'ala: هل يقتصر الصوم على واحد من الورثة؟ Namuma tokko ka waarisa nama kana dhaalu irratti soomanni kun isa karraa baasuu qabu moo soomanni ka wajjabe nam tokko irratti mire? Hoggarraa soomanan kanas namuma tokkootu dirqama irraa soomanuu qaba moo adda hiratanii irraa soomanuu ni ta'a? Ifaadhaam yoonni juhun. Egaa yoo soomanni isin ka'e malee, aniin kun amma afaan Oromootiin haasoo jirame yoo kiyya. Egaa afaan biroo ni beeku beekan. Hai, afaan biroo hin beeku. Akkasi katabaa dhugaa tokkicha kana bareechetuma yoo egaa afaan Harargee fa'aa isinitti ani hin beeku sana. Kan waan san keessa hin jiru. Namni haadhuma biraa bahee magaalaa tana dhufe yoo jiraate sun rakkoon tiyyaami, rakkoo isaati. Kanuma kanaami rakkoo amiinii misu. Namtichi soomanni irra jiru kun nama meeqa? Tokko. Dirqama waliyyii tokkootu irraa soomanee fixuu qaba moo namni isa dhaalu kun adda hiratee yoo irraa soomane ni danda'a? لا يلزم, nam tokko irraa soomanuun dirqamaami. صام عنه وليه je مفرد مضاف فيعم كل ولي وارث. Nama aanaa ta'e hunda, nama isa dhaalu hunda ni fudhata. Fakkeenyaaf, فلو قدر أن الرجل له 15 ابنا, namtichi tokko ilmaan 15 qaba jenne yoo jenne, namtichi kun ni du'e, ilmoo 15 qabatu. وأراد كل واحد منهم أن يصوم يومين. Namticha guyyaa 30 irra jira, ijoolleen isaa nam 15. Ijoolleen 15n tun guyyaa lama lamatti hiratte guyyaa kana ni dandeessitu, irraa somaluu dandeessu. فيجزئ yaa ولو كانوا 30. Ijoollee 30 yoo qabaate, takkaa'u nama isa dhaalu 30 qabaate, namni 30ni sun guyyaa tokko tokkotti hiratee irraa soomanuu danda'a. Maasha Allah, guyyuma tokkotti imaama bayan jechuudha. Wallaahi galgala silaa jala san nin afxarsiisa waan silaa arge jira. Miskiina wallaahi. Guuza jigii guuza baaniituma guyyaa tokkotti yakun irraa godhantu. لأنهم صاموا 30 يوما. Ammoo kaffaaraa nama soomanni irra jiru, كفارة الظهار, kaffaaraadha firri adda hiratuun ta'u. Kaffaaraa firri adda hiratuun ta'u. Tokkumaatu itti haxaa'uu qaba. Masii galee nu haala guutan. إذا وجب على الميت صيام شهرين متتابعين, akka fatwaa goone sanitti nama tokko soomana baatii lamaatu irra jira yoo jedhe, baatii 2 متتابعين ta kaffaaraa. Dirqamni amma bakka kana jiru namni tokko uf qabee baatii lamaan irraa soomanuu qaba malee hiratuun hin ta'uu yaa. Maasha Allah, اللهم صيبا نافعا yaa. Dhaabullee ni dandeenya maatiin rooba arganneetuma rakkoon hin jiru. اللهم.